Akkam jirtu ijoollee maqaan koo Sabboonaa Boriifam jedhama. Maqaan koo Feenillamii jedhama. Maqaan koo Eebbabalee jedhama. Maqaan koo Seenaa Firoomsaa jedhama. Maqaan koo Siinaa Abbaban jedhama. Balballi kutaa koo kutaa sadaffaa gara afuraffaattan darbe kananii ani itti baradhu immoo kutaa sadaffaa'idha. Yeroo mana jirtan namni yoo balbala dha'e eenyummaa isaa itoo addan baafatiin balbala hin banina. Yeroo daandii qaxxaamuranii bitaa fi mirga laalee qaxxaamuraa. Manatti wantoota qara qaban irraa of eegaa. Fakkeenyaaf amma yoo waxii illee bilcheessa ta'e suutee jedhee akka albeen namurreetti ta'ee fayyadama. Of eeggannoon mana kiyyattis alattis kan godhadhu yeroon taphadhu of eeggachaan taphadha. Mana fagaattanii hin taphatina. Meeshaa elektirikaa kan akka istoovii fa'aa hin tuttuqu fi yeroo mana barnootaatti immoo yeroo barsiisaan barnoota barsiisu jeequu dhiisudha. Ani alatti hoggaandee ala hoggaan ba'u kan namaan beeknes harka nagaan jedhuuni hoggaan midhaan naa kennanis hin nyaadhu. Ijoollee namni isin gowwoomsuu danda'a, nyaata isinitti kennee gowwoomsuu danda'a. Hin gowwoominaa isin nyaata irraa hin fudhatinaa nama hin beekne irraa. Of jala laallachaa yoo hin deemne sibiilonni adda addaa akka mismaarii akka muka caccabaa nooraan danda'u.